Kabajni guyyaa dhaloota Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu waggaa 100ffaa fi kitaaba seenaa isaanii irratti xiyyeeffatee barreeffame sababeeffachuun mariin paanaalii hayyootaan gaggeeffameera. Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu yeroo lama murteen du'aa mootummaa Xaaliyaaniif Hayila Sillaaseen itti murtaa'ee kan ture, kun garuu goota kana kan duubatti hin deebisne inumaayyuu cimsee sanaan booda dhaabbilee gurguddoo biyya kanaaf tajaajilu ijaaruu irratti xiyyeeffatee hojjechaa kan turedha jedhan miseensi paarlaamaa fi dura taa'an koree dhimma alaaf nageenyaa Dr. Diimaa Nagoo. Bara 1944 yeroo waraanni aarmiin Itoophiyaa yeroo ijaaramu humna Ingilizii keessaa ba'ee humna waraana Itoophiyaa warra jalqaba ijaare keessaa nama tokko. Aarmii Itoophiyaa ijaaruu keessatti qooda guddaa qaba. Aarmii sana hundeessee aangoodhaanis keessatti guddachaa utuu jiru humna addaa humna poolisii akka ijaaruuf yaamame humna sanas ijaaree hoogganaa ture jechuudha yeroo dheeraaf. Obbo Olaanaa Zawugee barreessaa kitaaba Gizitinnaa Gizoot yoo ta'an kitaaba isaanii keessatti seenaa Jeneraal Taaddasaa Birruu hayyuu barreessanidha. Seenaan kun itti fufiinsaan barreeffamuun isaa kan isaan gammachiisee fi hawwii isaanii duraas ta'uu himaniiru. Jeneraal Taaddasaan uummata Oromoo keessatti wanni iconic figure kan godhe Meecaaf Tuulamaadha. Meecaaf Tuulama kana akkamitti seenaasaas roolisaas guddifna kan jedhu kun dhugaa dubbachuudhaaf nu hundumarraa kan eegamu kana gara fuulduraatti akkuma carraa argadhetti ibsuun barbaadaa yaada walii kennine gara fuulduraatti deemna. Ammaaf garuu aaddee Zufaan carraa kana nu kennitu waan akkas akka wal arginu nama beeku akkasitti wal arguu kun. Carraa ijaanaa kennitiif ulfaadhu waaqni siyyaa kennuun jedhu. Gootni kun walqixxummaa haqaaf kan dhaabbatee fi amanamummaan kan irraa baratamu darbees akka Afrikaatti nama walqixxummaa uummata Afrikaaf hojjechaa turedhas jedhameera. Biyya kana keessatti haqaaf walqixxummaa namoota hedduu walqixxummaa sabaaf sablammoota hedduu jiru akka furmaata argatu. Kanarratti gocha raawwachuudhaan alas darbee akka ardii Afrikaattis waa'ee seenaa Maandellaa ni beekamu. Maandellaa leenjisuudhaan gurraachotiin cunqursi isaan irra ga'usan akkamitti falmanii akkamitti bu'aan inni argamsiisan bu'urri Taaddasaa akka beekamu hundi keenya kan beeknudha. Kanaaf Taaddasaan nama international person jedhameetis fudhatamuu danda'a jechuudha. Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu rakkoon uummata Oromoo fi biyya kanaa kan furmaata argatu karaan tokko barnoota ta'uu waan hubataniif barnoota irrattis xiyyeeffannoo guddaan hojjechaa akka turan hayyoonni marii kanarratti hirmaatan ni himu. Lammiin baratee mirgasaa gaafataa jechuudhaan dhaabbata Fiidal Siraawwit jedhamu dhaabuudhaan dhaabbanni kunis immoo namoonni akka hubannoo argatan akka baratan. Jajjabeessuudhaan carraa uumuudhaan akka dhaabbata tokkootti yookiin akka hojii tokkootti ta'in kan ilaallamu akka warraaqsa guddaa yeroo sana keessatti yeroo warraaqsi kunni hojjetame jedhameetu hin yaadamne keessatti warraaqsa guddaa hojjechuudhaan bu'aa guddaa kan agarsiisedha Taaddasaan. Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu tokkummaa walqixxummaa irratti hundaa'e biyya kana keessatti uumuuf hojjechaa kan turanidha jedhameera. Dhaloonni ammaas waan hedduu irraa barachuu akka danda'u gameessi siyaasa Oromoo Obbo Leencoo Lataa kan himani. Ji'aan Taaddasaan miseensa waraanaa turan. Miseensa waraanaa waan turaniif tokkummaa biyyaa jabeessuu barbaadu. Garuu tokkummaa gosa biraa. Tokkummaa walqixxummaa irratti hundaa'e barbaadan. Kuni dubbii jabduudha. Bakka walqixxummaan hin jirretti tokkummaan jiraachuu hin danda'u. Kitaabni seenaa gooticha Oromoo Birgeedar Jeneraal Taaddasaa Birruu irratti shamarree Zufaan urgaan mata duree dannaanee hanga Finfinneetti jedhamuun barreeffame waltajjii kanarratti qabiyyeen isaa gamaggamamee ulaagaa kan guutu ta'uu erga ifa ta'een booda eebbifameera. Gootonni walabummaa biyyaa eeguuf jecha wareegaman dhaloota har'aaf seenaa isaanii humna guddaa rakkoo kamiyyuu ittiin baanudha.